akkam jirtuu kabajam tootaaf jaallatam tootammaatii oromoo tiktok bagana gangara chaanaalii keenyaatti dhuftanii siniin jechaa chaanaalii keenya subscribe gochuun jalqabaa egaarra viidiyoo namatti tottolu qabanne dhufni jirraa viidiyoon keenya immoo akkuma beekamu namni beekee jira illee yaadu Andu'aalem Gosaanii sirba baay'ee namatti tolu baasee jira sirbichis gungume kan jedhudha warroonni hin daawwanne dhaqaati daawwadhaan jedha egaa kan qabadhe dhufee jirullee sirba Andu'aalem Gosaa sahaaraa biirratti akkaataa inni itti kaameeraa isaa kaa'aa turefaa akka waan adda addaas ni qabadhe dhufee jira kabiraan immoo sabboontonni oromoo qeerroon oromoo sirbicha irratti riyaaktii godhaniiru tiktok oromoon oromoo jechuudha riyaaktii godhaniiru sirbicha irratti egaa kan isin agarsiisu har'a kanadha egaa chaanaalii keenya immoo subscribe gochuu hin dagatinaa koomentii irratti yaada qabdan barreessuu hin dagatinaa laayikiis gochuu hin dagatinaa kabajamtootaaf jaallatamtoota keenyaa egaa amma dhumaatti nu waliin tura. እሱ አታርጎ አንተ እሱ አትምጣ ኖርማል ነው እሱ ፎር ያለው በጣም አሪፍ እኮ ነው ካት ወሎማ ወሎማ ገዳን ጋልቲናማ harki harka harka ya ilmana ya ila firave tokomu aya kanya maya ya ilmana ya ila firave tokomu aya ya ilmana ya ila fina ve tocó
gaba ya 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 ilmana ya ila fina be toko muwaya ya ya ba ya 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 ilmana ya ila fina be toko muwaya ya ya ba ya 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 ilmana ya ila fina evento como ya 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 ilmana ya ila fina evento como ya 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 ilmana ya ila fina evento como ya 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 ilmana ya ila fina evento como ya ya bona vime waka waka wanuma wanabrika kuya sorego